Moo jihaadun jechuun sawaaba jihaadaatiifi jee. Waniyyatun bilkhayri gaarii niyachuudhaan gaarii niyachuudhaa jira. Sawaaba gaarii niyachuudhaa jira malee godaanti duuba gaammallee hin jirtu jebboleessoon. Wayzan tunfirtum jechuun yoggaa kaafamtan gara lolaatti gartee yoggaa kaafamtan hundaan jee. Fanfiruu jechuun ka'aa jechuudha gara lolaatti hundi keessanuu ka'aa jebboleessoo. Istinfaaran aammi jechuun gartee namni hundinuu aduwwiin ganda seentee julmaan keessan lafaa ka'aa hoggaa isiniin jaame fanfiruu jechuun lafaa ka'aa jechuudha jebboleessoo aduwwii dura dhaqaa dhaabbadhaa hundinuu jechuudha. Bukhaarii Muslim toran walii galee jebboleessu hadiisni kun ammaan tana laa hijrata ba'dal fathii jema tumaanuu eega fathii makkaatii hijraan cittee jechu kan riwaayaa biraa keessatti laa tanqaxi'u hijratu maa quutila al'aduu laa tanqaxi'u hijratu hijraan matumaanuu hin cittu maa quutila al'aduu jechuun waan xilaataan lolamuun hijraan hin cittu jechuudha jira. Hungaa kunoo akkana jaa akkam goona jennaan akki jennuuni kun hijratan khaassaararraa gartee duba gaasani dhoorkee jechu laa hijrata min makkata ilal madiinati jechu laa hijrata min makkata makkarraa gartee duba gaa godaanuun hin jirtu ba'da alfati jechuun eega makka biyya islaamaa taate jechu baana malee hijiraa bootaa biraan baanuu jechu. Wamaanaahu maanaan hadiisaa amma gaa imaamu nawaawii nuu fassaree ban laa hijrata min makkata makkarraa godaanuun hin jiru jee maaliif li'annahaa makkaan tuni saarat min daari saarat daara saarat daara islaamin jechuun ganda islaamaa taate wanni irraa godaananiif hin jirtu jechuu kaabboneessu kanaan dhugaa dhaartee duba gaammallee akkasi وعن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم akkanaan naan dhugaadha nabii rabbiitiin wajjiin ni taane jee fi ghazwatin jechuun duula tokko keessa wajjiin ni taane jee faqaala ni jee nabii rabbii ni jee inna bilmadiinati jechuun bar madiinaadhatti jee Rijaalan jechuun ormaatu duuba gaa akkana naan ormaa jira jee. Ormaan madiinatti hafee maa sirtum kan isin hin yaa'in jee. Masiidhan jechuun amna tokkollee kan isin hin yaa'in jee. Walaa qaxaatum jechuun kan isin hin murin jee. Laga tokkollee kan isin hin murin jee. Illaa kaanuu ma'akum yoo isaan isinii wajjin jiraatan malee jee. Niyaa isaaniitiin isinuma wajjin jiranii habasahum jechuun isaan san barni hambisee jee. Almaradu jechuun dhukkubaatu hambisee ka isinii wajji yoo isinii wajjin jiran malee laga tokkollee kan isin hin bu'in. Orma akkasiitu madiinaadhatti isin jalaa hafe jee. وفي رواية وفي رواية jechuun riwaa takka riwaa muslim takka keessa ni jira. إلا Illaa sharakuukum jechuun dhugaadha yoo isin sharrakan malee jee. في الأجر Fil ajri jechuun sawaaba keessatti niyaadhaan isinii wajjin jiranii saniifi sawaaba keessattis isin sharrakanii jechuu akka keessan taayya. رواه مسلم Rawaahu muslimun jechuun muslimii odeesse immoo jee. ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه ورواه البخاري بخاري سديس غنني وديس أنس بن مالك الرا وديس قال رجعنا قال دوبا قام لي أنس بن مالك نجي رجعنا جتون ندچان جي من غزوة تبوك من غزوة تبوك جتون دولة تبوك الرا ندچان مع النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تي وجين دولة تبوك الرا ندچان جي فقال فقال نبي ربي نجي إن أقواما إن أقواما جتون أرمي خلفنا خلفنا نبوة التام مدينة رتجي ما سلكنا ما سلكنا نتوان سن شعبا شعبا جتون دقانا خرا غرتي قول خيزتي متقل وان سن جي ولا واديا ولا واديا جتون خرا لك خيزتي متقل وان سن جي إلا وهم معنا إلا وهم معناها ليس نياسانيتي نوجين جراني يوتات مليجي حبسهم حبسهم إسان هنبسي العذر jechuun marad dhukkubaatu isaan hambise habasahumul maradu je gaareefu dhukkubaatu duuba gaammallee isaan hambise jechuudha jebboleessoo kana je amma riwaan boodaa ta bukaariidha maal nuu bayyansite amni sun duuba gaammallee ghazwaa tabuuk irraa gaafa deebinuu jechuu nuu himta. وعن وعن أبي يزيد معن بن يزيد بن أخنس رضي الله عنه وهو أبوه. وهو jechuun ma'anii fi waabuu jechuun abbaan isaa jee. وجده وجده. Akkanaan dhugaadha wajadduu akaakuun isaatis jee. صحابي. Saxaabiyyuuna isaan sahaabota jee obboleeyso. Nama lamaa jira jan gartee duba gaa namni abbaadhaa fi ilmaa fi gartee duba gaa ammallee akaakuun sahaabummaa harkate Abuu Bakrii fi kanaas gartee duba gaa akkanaami isaa isaa jira jaani. Maal jan? كان Qaala duuba gaa ni jee. أبي يزيد. Akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaa ma'anii ijaa kaana abii abbaan kiyya ni ta'e Yaziidu Yaziid kan ja'anii inni ta'e jee. أخرج دنانير. أخرج gaaf tokko duuba gaa kabaase ta'e jechuudha. Kiis min jeeybii jechuun mallee kiisa isaatii kabaase danaaniira. Diinaarowwan jechuun maallaqa siqee adiimaadhaa kabaase ta'e jee. يتصدق بها. Isiidhaan sadaqachuudhaaf jecha duuba gaa kiisa isaatii baafate jee. وضعها. فوضعها دنانير سن خاية جee. رجل. عند رجل gurbaa tokko bira kaayee في المسجد masjida keessa gurbaa tokko bira kaayee jechuudha mallee gurbaa tokkotti wakkallate naa sadaqadhu je'eenii jee. فجئت. فجئت jechuun anniin dhufee jee. فأخذتها. An ilmi isaa ma'anniin dhufeeti kanannaa فأخذتها فأخذتها jechuun dhugaadha ammallee gaa kanannaan dhugaadha فأخذتها jechuun danaaniira sanniin fudhadhe jee. فأتيته بها. Akkanannaan فأتيته jechuun isaaniin dhufe بها jechuun dhugaadha danaaniira san فأتيته abbaa kiyyanniin dhufe بها jechuun danaaniira saniiniin itti dhufe jee. فقال والله ما Bargaa danaaniira masjidaa hin fudhadhee hin je'eeni فقال abbaan kiyyani je'e. والله ما إياك. والله jechuun sin rabbi kakadhe. إياك. ما إياك jechuun awwaasi jee. أردت. أردت jechuun hin feene jee obboleessoo awwaas irra sadaqachuu hin feene mootiyyaa jee. ما خاصمته إلى رسول رسول الله صلى الله عليه فخاصمت jechuun فخاصمت isaniin kasasee niin himadhe gara rasuula rabbiin niin himadhe jee. Sadaqaa abbaadhaa fudhachuun annaaf hin jiru je'eetiin gara rasuula rabbii dhaqee himadhe. فقال لك ما نويت. فقال نبي rabbii ni jee لك jechuun siif taadha. نويت. Wanni niyatta siif taadha yaa Yaziidu yaa Yaziidoo wanni niyatta siif taadha jee. لك ما أخذت. ولك siif taadha ما أخذت wanni fudhatte siif taadha. Yaa ma'anu jechuun yaa ma'anoo wanni fudhatte siif taadha jeen jebboleessoo. Wanni gartee duuba gaa ولك siif taadha jechuudha gartee duuba gaa. ما أخذت wanni fudhatte siif taadha yaa ma'anu yaa ma'anoo jee. رواه البخاري. رواه البخاري jechuun dhugaadha gartee duuba gaa ammallee Bukaarii odeesse jebboleessoo. Edaan gartee duuba gaa akkanaami. Ya sadaqaa hiruu irratti gartee duuba gaa ammallee gaa kan sadaqaa hiruu irratti gartee nama wakkallachuun inni jiru. Ammallee gartee duuba gaa sadaqaa abbaadha. Ilmi gartee duuba gaa kana faqaa abbaarraa qabu yoo hin ta'in fudhachuunumaan qabu jechuudha. Yoo kana faqaa abbaarraa qabu hin ta'in jechuudha. Kana faqaa abbaa bira kute jechuudha. Yoo nafaqaa abbaarraa qabaate sadaqaadhaan nafaqaa isaa san cufuun hin barbaachisu jechuudha obboleessu. Nafaquma waggaatti kenne sawaabeeffama malee maqaa sadaqaadhaatiin gartee duuba gaa keessaa'uu sadaqaa waajibaa. Sadaqaa waajibaatiin gartee duuba gaa nafaqaa isarra waajibaa ta biroo cufuun qabu jechuudha obboleessu. Yoo nafaqaa irraa qabaate jaartiidhaa fi ilmi nafaqaa isarraa qabu sadaqaa fudhachuun haraami sadaqaa abbaadhaa. Zakaa abbaadhaa fudhachuun haraami. Ha guddatee immoo ilmaan kophee horatee duraan horiis hormaata kophuma qabu yoo fudhate homaan qabu. Yayyuma qabaannaan. وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص مالك بن وهيب بن عبد مناف بن زرة بن كلاب بن مرة بن كعب الغير القرشي القرشي الزهري زهريين gosa isaanii ta keessaati. عشرة. أحد العشرة المشهود لهم بالجنة tokko orma kurnan gartee rasuulli du ammallee المشهود لهم isaaniif ragaa ba'uun godhameeti jannataan gartee ragaa ba'uun godhameeti jechuudha. Rabbiin isarraa jaalatu قال جاءني رسول الله صلى الله الله عليه قال سعد ni jee rasuuli rabbii natti dhufe jee. يعود يعودني jechuun na gaafachuudhaaf jecha na dhufe jee. محبة عام حجة الوداع jechuun amata hajjii dhaammannaadha jechuudha ammallee amata rasuulli hajjii keessa nama dhaammata san duuba gaammallee. Fayyaadhaan dhabee na gaafachuudhaaf na dhufe jee. Sabab min waja'in jechuun dhukkuba jee. Ishtadda bii na jabaateef jecha na gaafachuudhaan na dhufe jee. Niin jeen rasuula rabbiitiin yaa ergaa rabbiitiin jeen jee. Inni ani qad balaga bii jechuun dhugaa na gahee hin jeje. Minal waja'i dhukkubarraa maa bi. Maa taraa jechuun wanni ati gartu kun kunoo na gaheeti. Waan aduu maalin jechuun dhugaadha mallee waan aduu maalin. Waan aduu maalin jechuun an saahiba horiidhaatii hin jeen jee. Namni na dhaalu hin jiru zuu fardii irraa jechuudha. Kanaan naan dhugaadha garteetu. Ilmaan kiyyaa fi ilmaan ilmaaniitiif abbaa fi haadharraa gartee duuba gaammallee namni as aanee na dhaalu waan jiru. Illa ibnatun lii intaloo tiyya takkittii takka malee jee. Afaa tasaddaqu jechuun dhugaadha warri na dhaalu kun gartee warra maddiidha achi fagoodhaan na dhaala. Warri natti as aanulleen hin jiru. Zuu fardii warra gartee duuba gaammallee qoonni qoddarameefirraa intaluma takka qofaatu jira. Afaa tasaddaqu jechuun safirraa horii kiyya kana sadaqadhuu bisu afaa tasaddaqu sadaqadhuu bisulusee maali. Harka lamaa horii kiyyaatiin sadaqadhuu bakka sadi kaayee waan gartee duuba gaammallee bakka takkaa muciyyoo hambisee waan bakka lamaa sadaqumaadhaaf sadaqumaaf kennadhuu hin jeeni. Qaala duuba gaa nabiin rabbiin jee laa lakkii gartee duuba gaa harka lamaan harka lamaan hin sadaqatinii jee harka sadirraa harka lamaan hin sadaqatinii naan jee. Qultu niin jee fashaa mallee fashaxru fashaxru yaa rasuulallahi yaa ergaa rabbii duuba gaammallee walakkaadhaan walakkaan gartee duuba gaammallee sadaqachuun naa jiraa bakka horii bakka lama baasee waan bakka takkaatiin sadaqadhee waan bakka takkaa mucayyoodhaa dhiisuu hin jeeye. Faqaala laa lakkiin ganaan jee qultu niin jee immoo jee. Fathulusu yaa rasuulallahi jechuudha sulusaan sadaqadhuu hin jeeni jee. Qaala ni jee. Asulusu jechuun yakfiika sulusu sulusni nuusiif gayanaan jee jee. Wasulusu bar sulusni kasiirun jechuun hedduudha. Kabiirun jechuun yookaan guddaadha sulusni nuusiif gayanaan jee jee. Innaka baratiin tadara jechuun dhiisuudhaatu jee. Warasataka warra si dhaalu dhiisuudhaatu immoo jee. Dureeyyii haala ta'aniin dhiisuudhaatu khayrun jechuun siif caalaa minan tadara. Isaan dhiisuu isaan dhiisuurra jee. Haalatan jechuun hiyyeeyyii jee. Yatakaffafuuna annaasa yatakaffafuuna annaasa harka nama jala qaqqabatan duuba gaa ammallee harka nama jala qaqqabatan haala ta'aniin isaan dhiisuurra duuba gaa dureeyyii dhiisuudhaatu irra sii irra rabbi irra sawaaba guddaa sii qaba jeen jee. Wa'innaka jechuun baratiyye lan tunfiqa jechuun hin kennitu jee nafaqatan jechuun kennaa. Tabtagii bihaa isiidhaan duuba gaa barbaaddu duuba gaa hin kennitu jee. Fuulli rabbii sitti toluu kan barbaadduun san duuba gaa hin kennitu immoo jee. Illaa ujirta aleehaa yorra sawaabeeffamte malee jee boleessu. Hattaa maa tajaalu hamma waan gootutti illee sawaabeeffamtutti jee. Fi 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 imraatika jechuun Akka jennaan afaan jaartii teetii keessatti jechuudha waan guurshaadhaaf jaartii afaan keeysu. Waan guurshaaf jaartii afaan keeysu sanitti illee amma sawaabeeffamtutti jee. قال قلت يا رسول الله Qaala Jaabir ni jee faqultu qultu faqultu yaa rasuulallah yaa ergaa rabbiitiin jeen jee. أخلف بعد أصحابي Ukhallafu jechuun isaan makkaa tananniin hambifamaa hin jeeni baada asaabii. Eega jammaan kiyya na biraa madiinaadhatti yaa'anii boodaan sababaa dhukkuba kanaatiin asitti hafaa hin jeen jee. قال إنك لن Qaala nabiin rabbii ni jee innaka ati تخل- lan tuqallafa jechuun hin hambifamtu jechuudha dunyuma tanarrattuun hambifamtu jee. فتعمل عملا Fata'amala jechuun dhugaadhaan dalaydu amalan dalagaa takkallee hin dalaydu jee. تبتغي به Kan isiin dalagaa saniin barbaadduun dalaydu wajha Allaahi. Wajha Allaahi jechuun ammallee fuulli Rabbii sitti toluu jechuudha. Fuulli Rabbii sitti toluu kan barbaadduun san hin dalaydu jee. Inna lillaahi wajhan jechuun Rabbii fuulaa jira. Leeysa ka wujuuhinaa leeysa ka wujuuhil makhluuqaat. Fuula akka fuula makhluuqaa kan ta'inii jiraa fi huma jenna malee sifa nabiyyiin sabachiiseef kan Rabbiin ifi sabachiif numa sabachiifne. Illa izdatta bihi yoo isaan duuba gaa illa izdatta bihi yoo isaan idaatte malee jee. Darajatan sadarkaa duuba gaa yoo idaatte malee Rabbi bira yoo sadarkaan idaatte malee waan dalaydu jee. Amma gaa gartee duuba gaa Rabbiif jecha jaanii dalaguu barbaachisa jechuu dalagaa takka irra sawaaba argachuudhaaf Rabbiif jecha waan ja'amee dalagame malee nafaqaa warra keetii hoggaa kennitu yogguu ijoollee teetii kennitu waajiba Rabbiin narra godheen san geggeessuufiin dalaga jettee yoo kennite sawaaba arkatta. Yoo aadumaafi biitti kenniti jettee kanumatti kan yaan qabne kan yaan bareedduun bira hin jirre aadumaaf kennan jettee kan kennitu taate sawaabni hin jiru. Aayya. Warifaatan jechuun dhugaadha dheerumina umriidha duuba gaa yoo isaan idaatte malee. Warifaatan jechuun dhugaadha dheerumina umriidha jechuudha. Walaallaka siin seehaa an tuqallafa jechuun ni hambifamtaadhaan seerrega jee. Duniyaa tanarratti umriidha dheerattaadhaan seerrega. Hattaa yantafi'a bika aqwaamun jechuun hamma ummanni mu'minaa si fayyadatanii. Wayudarra bika jechuun siin dararamutti jee. Ormi kun siin dararamutti jechuun irra duultee hamma siin dararamutti ni haftaadhaan seerrega jee. Allaahumma amdi jechuun yaa Rabbi duuba gaa bakkaan gahi jee. Sahabaa kiyyaaf yaa Rabbi bakkaan gahi. Godaanna isaanii bakkaan gahiif jechuun akkuma godaananitti dachumarra godaanan sanitti irratti immoo ajjeesi immoo jee. Isaan hin dachaasin jee. Alaa aqaabiim jechuun hirpha isaanii irratti hin dachaasin jee. Akkanaan naan dhugaadha qaala zuhuriyyu jechuun zuhurii inni jee jechuudha kamaa tadullu aleehi riwaayatul bukaarii jaanisa. Zuhrii inni jee laakin ilbaa'isu jechuun akkanaan naan dhugaadha gartee duuba qaammallee hadiisa lama sana tokko walitti dhaabe. Laakin ilbaa'isu jechuun ammoo duuba gaa kakka fedhu dhabe jee. Ammallee Sa'ad ibnu Khawlata Sa'ad ibnu Khawlaadhaati jechuun kakka fedhu dhabe Sa'ad ibnu Khawlaadhaati jee. Sallallahu alaihi wa sallam yaa obboleesso balleessita kitaaba haya harfiin jettu. Yarthii lahu rasuulullaahi sallallahu alaihi wa sallam rasuuli rabbii isaaf alaan ala jee. Ammaa ta inni du'uu isaatiif jecha alaan alaaf jechuudha. Yookaan yarthii lahu rasuulullaahi rasuuli rabbii isaaf yaaddawa jee obboleesso. Ammaa ta bimakkata Makka du'uudhaaf jecha isaaf yaaddawa jee boreessoo kaaf akka fedhu dhabe jechuu akka lubbuun isaa feetu gaafa san makka gartee duuba gaammallee hin banamne haya silaa madiinumatti daarol hijrumatti du'uudha fedhe laakiin gartee duuba gaammallee yeroon gaa ajalli makka ga'e. Muttafaqun alayhi jechuun Bukaarii Muslim turran walii gale jechuudha jee boreessu. Maal jettan akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaa wallaahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lamu. Hayya. Raaju. Wanni kun si